Harka fuunee kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Media. Kun sagantaa oduu Oromiyaa Global Mediaati. Oduu waliin anseenaa sabaatii dura dursoon hangafoota oduu. Tigraayitti namoonni 350,000 ol beela'uu xiinxalli UN mul'ise. Eertiraan gabaasa loltoonni Soomaaliyaa waraana Tigraay keessatti hirmaataniiru jedhu haalteerti. Gabaasawwan garaagaraa tibbana naannoo Tigraay keessa beelli uumamuu fi yaaddoo beelaa jiraachuu ibsan sirrii akka hin taane mootummaan Itoophiyaa himeera. Amma oduu bal'inaan. Kaaba Itoophiyaatti naannoo Tigraayitti lammiileen 353,053 beelaaf saaxilamuu qorannoo wabii midhaan nyaataa xiinxalu kan UN deeggaru ifa godheera. Xiinxalli The Integrated Phase Classification IPC wabii nyaataa sadarkaa 5tti qoodee kan xiinxalu yoo ta'u, namoonni 353 sadarkaa isa dhumaa hammaataa ta'e kaataastrofiin jedhamu irratti jiraachuun ibseera. Hoogganaan deeggarsa namoomaa UN Mark Lawukoon xiinxala IPC baase kana eeruun Itoophiyaa keessa beelli jiraachuu dubbata. Amma beelli jira kanarra hammaachuuf deema jechuun dubbatan. Kunis ifatti kaaba Tigraayitti beelli jiraachuu kan agarsiisu qofa osoo hin taane beela bara 2011 Soomaaliyaa keessatti uumameen booda lakkoofsa namaa sadarkaa 5ffaa keessa galan isa ol aanaa ta'uu IPC'n himeera. Biyya tokko keessatti beelli jiraachuu ibsuun qooda mootummaa ta'ullee IPC'n akka jedhutti mootummaan Itoophiyaa xiinxala kanaaf beekamtii hin kennine. Itoophiyaan gabaasawwan beela naannoo Tigraay wal qabatee ba'an fudhatama hin qabu jettee. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniiti daayireektara olaanaa sagantaa nyaata addunyaa Deevid Biisil Tigraay keessa namootni beelan du'aa jiru jechuun toora miidiyaa hawaasaa Tiwiitara irratti barreessaa turaniiru. Barreessaan olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyoo Gutaarees immoo naannoo Tigraay keessa bakki hedduun fiixa beelarra jiru jechuun isaaniin yaadatama. Mootummaan Itoophiyaa garuu Tigraay keessa beelli uumamuu fi yaaddoon beelaa jiraachuun gabaasaaleen ibsan sirrii akka hin taane himan. Xiinxalli IPC naannoo Tigraay fi godinaalee naannoo Amaaraa fi Affaar ollaa naannoo Tigraay jiran keessatti hojjetame. Akkaataa xiinxala kanaatiin hanga caamsaa darbeetti namoonni miiliyoona 5.5 hanqina nyaataaf jabaaf saaxilamaniiru. Kanneen keessaa namoonni 353 sadarkaa 5ffaa kaataastrofiin jedhamee adda baafame keessa kan jiran yoo ta'u, kana jechuun kan beela'an jechuu akka ta'e IPC'n himeera. Namoonni miiliyoona 2.1 ammoo sadarkaa 4ffaarra kan jiran IPC'n emerjensii ittiin jedhu keessa jiraachuu gabaasichi himeera. Namoonni miiliyoona 3.1 sadarkaa 3ffaa kan kiraayisis jedhamee keessa jiraachuunis beekame. Hanga fulbaana dhufuutti haalli kun hammaachuu akka danda'us eereera. Dhaabbileen UN kan akka dhaabbata nyaataa fi qonnaa sagantaa nyaataa addunyaa WFP fi ejensiin daa'immanii UNICEF rakkoon kun hatattamaan furmaata akka argatu waamicha dhiyeessani. Beelli fi hanqinni nyaataa naannoo Tigraay keessatti uumamaa jiru sababa lola erga sadaasa darbeetiin naannicha keessatti adeemaa jiruun hammachuu himeera. Deeggarsi namooma dhaabbilee deeggarsa idil addunyaa garaagaraan godhamu loltoota mootummaa fi hidhamtootaan danqamaa jiraachuutu komatama. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin deeggarsa barbaachisaa gochaa jiraachuun himeera. Eertiraan gabaasa loltoonni Soomaaliyaa waraana Tigraay keessatti hirmaataniiru jedhu haalteerti. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabra Masqal himannaa loltoonni Soomaaliyaa loltoota Eertiraa waliin ta'uun naannoo Tigraay keessatti lolaa turan jedhudhaara jedhaniiru. Hamiin loltoonni Soomaaliyaa lolicha keessatti hirmaataniiru jedhu miidiyaa hawaasaa irratti dhagahamuu kan jalqabe erga gabaasa addaa mirga namummaa UN Eertiraa jiru Mohammad Abdissalaam Beebikar gabaasicha mana maree mirga namummaa UN'if ergee maxxaneen booda ture. Kutaa kana keessaa waa'ee lola Tigraay ji'a sadaasaa bara 2020 keessa eegalee jira. Beebikar akkamiin akka loltoonni Eertiraa lola naannoo Tigraay keessatti hirmaachuun loltoota Itoophiyaa waliin lolaa turanii fi sarbama mirga namummaa raawwate jedhamuun irratti odeeffannoon kennam. Gabaasa kun loltoonni Soomaaliyaa kaampii shakalaa waraana Eertiraa irraa ka'uun daangaa Itoophiyaa seenuun adda waraana Tigraayitti gaggeeffamu irratti loltoota Eertiraa makamuun isaanii odeeffannoo gahaa ture. Gabaasni kun barruu Maayil Gaardiyaan Afrikaa kibba ji'a amajjii keessa eeram. Itti fufuun akka jedhetti loltoonni Soomaaliyaa naannoo Aksumitti argamaniiru. Bakki kun naannoo loltoonni Eertiraa ji'a sadaasaa keessa guyyoota lamatti namoota baay'ee ajjeesuun himatamanidha.
Ajjechaa jumlaa kana irratti qorannoo ganneen gaggeessan hedduun namoota ijaan argan wabeeffachuun kan ibsan yoo ta'u, loltoonni uffata dambii waraana Eertiraa uffachuun afaan Tigiriinyaa loqoda Eertiraa dubbatu jedhan. Eertiraa loltoonni ishee ajjechaa kana keessaa akka harka hin qabne yoo himtu, Soomaaliyaan ammoo loltoonni ishee naannicha keessa akka hin jirre ibsitee turte. Waraanni naannoo Tigraay humna TPLF buufata waraana raayyaa ittisa biyyaa yeroo haleelu ji'a sadaasaa keessa kan eegale yoo ta'u, mootummaan federaalaa opereeshinii seera kabachiisuu gaggeessa jechuun waraanatti seene. Mootummaan Itoophiyaa fi Eertiraa loltoota isaanii naannichaa baasuuf walii galaniiru. Torban darbe keessa dubbii himtuun muummee ministeera Abiy Ahmad Biileen Siyuum loltoonni Eertiraa naannichaa bahuu jajjabu gabaasa akka qabdu miidiyaaleef himte. Naannicha loltoonni yakka ajjechaa fi gudeeddii raawwachuu shakkaman qoratamaa turuun kanneen himataman akka jiranis abbaan alangaa waliigala federaalaa himeera. Barreessaan olaanaan UN uummatni Tigraay irra caalan fiixee beelaa irratti argamu jechuun akeekkachiisaniiru. Mootummaan Itoophiyaa ammoo naannicha uummatni beelaa jira jechuun sadarkaa labsamuu danda'u irra hin jirus jedheera. Dhimmi rakkoo dhiyeessii deeggarsa namoomaa fi haleellaa saalaa naannichaa dubartoota irratti dhaqqabu marii biyyoota G7 bor UK'tti jalqabu irratti dubbii ijoo ta'uun ni ka'a jechuun marii gaggeessitoonni ol aanoo US fi EU taasisan irratti himameera. Gabaasawwan garaagaraa tibbana naannoo Tigraay keessatti beelli uumamuu fi yaaddoon beelaa jiraachuu ibsan sirrii akka hin taane mootummaan Itoophiyaa himeera. Koomishinarri Koomishinii Hooggansa Sodaa Balaa Biyyaalessaa Mitikuu Kaasaa haalli yeroo ammaa naannoo Tigraay keessa jiru beelli jira jedhanii labsuu kan nama dandeessisu miti jedhan. Ibsa koomishinichi roobii miidiyaaleef kennaniin naannoon Tigraay keessa beelli jira jechuuf ulaagaaleen hiikoo beelaa guutan kan hin jirre ta'uu dubbatan. Mootummoota gamtoomanitti daayirektarri olaanaa sagantaa nyaataa addunyaa Deevid Biizil Tigraay keessatti naannoon beelaan du'aa jiru jechuun toora miidiyaa hawaasaa Tiwiitara irratti beeksisan. Barreessaan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Gutaarees immoo naannoo Tigraay keessa bakki hedduun fiixee beelarra jiru jechuun isaaniin yaadatama. Haa ta'u malee beelli jira yookiin uumameera jechuuf ulaagaaleen sadi guutamuu qaban jechuun koomishinarri hooggansa sodaa balaa biyyaalessaa Mitikuu Kaasaa beeksisan. Beelli jira kan jedhamu uummata iddoo tokko jiraatu keessaa yoo xiqqaate 20% hanqina nyaataa cimaa yoo isaan mudate, daa'imman iddichatti argaman keessaa 30 ol hanqina nyaataaf cimaaf yoo saaxilaman, akkasuma namoonni 100,000 keessaa guyyaa guyyaan namoonni 2 ol sababa beelaan yoo du'an jedhan. Ulaagaaleen kunneenii fi bu'uureffachuunis gabaasawwan beelaan wal qabatan bahaa jiran sirrii akka hin taane dubbatan. Dabalataan hanqinni nyaataa gonkumaayyuu hin qabnu jechuun hanqinni dhiyeessii soorataa akka hin jirres himaniiru. Namoota gargaarsi nyaataa taasifamus keessaa 91.3 dhaabbilee gargaarsa namoomaatiin kan gargaaraman ta'uu fi dhaabbileen kunneenis namoota gargaarsi isaan barbaachisu gargaaruuf humna gahaa kan qaban ta'uusaa himan. Haa ta'u malee haleellaa tasa loltoonni TPLF konkolaataawwan gargaarsaa fe'anii imalaa irratti raawwataman qormaata ta'uu dubbatan. Rakkoo kana furuufis raayyaan ittisaa mootummaa naannichaa waliin ta'uun hojjechaa akka jiru koomishinar Mitikkuun himaniiru. Gama biraatiin guyyaa kamisaa miidiyaaleen ibsa kan kennan dubbii himaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadar Diinaa Muftii tokko beela bara faranjootaa 1984 fi 85 Itoophiyaatti mudate waliin wal bira qabaa jiru. Kun hin uumamu sababiin isaa tumsi taasifamaa jiru kana hin argisiisu jechuun dubbatan. Kana malees naannoo Tigraayitti qonnaan bultoonni midhaan akka facaasanii fi lafa qonnaa naannichaa keessaa 70 qophii ta'uu himan. Kunis qonnaan bultoota miiliyoona 1.5 akka hirmaachisu dubbatan. Namoonni qonni hin jiru jedhan jiru waa'ee balaa beelaa tilmaamaa jiru. Haa ta'u malee dhugaan lafa jiru kanaa miti jechuun Ambaasaadar Diinaa Muftiin himaniiru. Waraana naannoo Tigraay keessa sadaasa bara 2020 eegaleen namoonni 100,000 lakkaa'aman yommuu buqqaan kan lakkoofsi isaanii qabatamaan hin beekamne lubbuu dhabaniiru. Kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Media sagantaan oduu sa'a kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabameera. Odeeffannoowwan Oromiyaa Global Media kanaaf waliin turtii gaarii.